galatuma ulfada gawabati obboleeyyan keenya afaan oromootis amaariffaatis afaan arabaatis hin beeneef gabaabsinee afaan ingiliffaatiin dhaamsa waan arraas wali qabu ibsa godhuu barbaada. First of all, thank you for being part of this rally. To those who really came here to strongly condemn what happened to our brothers, especially the one in Libya. We really strongly condemn the brutal murder of Ethiopian Christians in Libya and the recent xenophobic attacks of Ethiopians and other African immigrants in South Africa. Ethiopians were brutally murdered by ISIS in Libya. Risala appeals to all Ethiopians to be calm and reflect on the situation. Ethiopia is a country where Muslims and Christians population live harmoniously for centuries. From what we heard on the media, Muslims, Ethiopians are protecting their Christian brothers and sisters in Libya. Such extraordinary solidarity is a big example for the whole globe or for the whole world. So the big reason that we gather here for this rally is to condemn what the Ethiopian government is doing to our prison brothers who have not done anything, who have not convicted. They are still innocent. And they still have not gotten any answer from the Ethiopian government. That is the big reason to condemn that we are looking for an answer from the Ethiopian government to release our brothers who have not done anything, who have not thrown even a stone to the government, who have obeyed the rule of the land for over 3 years, even while they were in prison. No any Muslim have said anything bad to the government or have thrown any stone, not even a fire, even a stone. So we are condemning and we are asking the United States of government to stop giving our tax to this brutal murder government and undemocratic government. That's the whole reason. And the other reason is to really show our solidarity, our brothers and sisters who have been killed in South Africa, in Yemen, specifically our Christian brothers who have been murdered in Libya, which Islam have no room at all for this kind of murder. Muhammad sallallahu alaihi wasallam have never preached this. Muhammad sallallahu alaihi wasallam had never taught this. Muhammad sallallahu alaihi wasallam was sent to bring mercy to all humankind, not any murder. Muhammad was even more merciful, not even to human beings, to animals. Muhammad sallallahu alaihi wasallam said in one of the hadiths that was narrated from Abu Huraira, a lady who have abused a cat, he said, because that she didn't give her a water, she didn't give her a food, Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, this lady will not have any room in paradise, because that she killed by abusing the cat. This is an animal, not human being. This is Muhammad sallallahu alaihi wasallam who have a stand, not even for human rights, also for animal rights. Please remember this. Islam have no room for ISIS at all, and they don't represent any Muslim at all. That's the whole reason that we're here to condemn the brutal murder, killing of our Christian brothers in Ethiopia and other countries. Thank you very much. This rally will continue up to till 4 o'clock. So we're gonna pray. After prayer, we're gonna have the shuyukh, the elders, and others to speak on behalf of this condemning. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد
ilmi namaa kun lafarratti muhaawalaa godhe yooka wal'aana eega lafarratti argamee aadam argamee kookaba kanarratti karaa hedduu karaa nama sodaachiftu yooka karaa badduu lafa tanarratti taa'uuf muhaawalaa yooka tiraayii godhe maal dalage nama wal fixe yooka nama fixe nama hidhe nama hate kabajaa ilma namaa lafarraa hate akka namaa hate maali sifa akkanaa kana eega aadam lafarratti uumame walmarraa ilmi namaa dhaalaa ture haalli sun duuba amma geette biyya teenna sababaa saniif warri waan san dhaali sifa badduu san walirraa ka dhaale kabajaa ilma namaa hate haqa ilma namaa ulamaani kenna sababaa kanaaf hidhaman azzabaman biyya keessatti karaaman isaanii irraa hatame zambii malee دوبا هندن كنا لماذا يعذب الإنسان الإنسان علمي نما ما نما عذبا ما والعذبا نما يوقع في برباد ما عذبا أكا كبجان جرات فقو في برباد ما عذبا حق ربي نسام موتو واجب قولي سلم نما إنسيا يو نما عذب كنا يو نما عذب عبدي تاسيا سلا يوم يو نما عذب هيتي إسا واني برباد سنين دوتي سيا واني أكسيمتي يوكاين سياني يو نما عذبا هيتي ساسون مو هندو كتي لا هذا ولا ذاك كان في سن الله متي عزي نما عذبون سببا يعني نما سببا سني فجأوا في لفرت بكدران جيت أما اللي تيسمت لفرت لفتن الرت يافون نما تكوفو إن أرقم نه إن أرقم تل كنافو تجارا نساني نقن نساني سنهم قولا أكما جن علماء كينن بق ربي نسنقم مچيسي maali mataa keenna biyya keenna san keessatti mataa keenna ol fuutani ilma namaa barsiiftan tariiqa almaydi wassumuudi karaa immoo guddinnaa barsiiftani eegasii maqaan keessanii fi dalagaan keessanillee abadittuu teette bashariyyaa yook ilmi namaa abadittuu isii yaadata dalagaa keessanii fi maqaa keessaniin jannani rabbiillee immoo haqa isinii taate hani allakum ulamaa keennan baga rabbi isin gammachiise jenna xaabat hayaatukum wamamaatukum jiruun keessanii fi duuti teessanillee haa toltu isaanin jenna akkuma jennu muslima akka muslimaa biyya sanirraa ka taane yoo ka ibraa fudhannu taate yoo immoo ka xiinxallaa fudhannu taate xiinxallaa fudhannu waan argame kanarra saffaa keenna tokko godhutti ammallee argama keenna immoo lafarratti sabachiisutti ka keennaaf immoo kanaafuu ammallee mul'isutti waan keessa jirru wanni hawaasni keenna yookaan ummanni keenna manidhaa itti keessa jiru wanni isaan irraa rifachiisu nu rifachiisa wanni isaan gammachiisu nu gammachiisa aquulu maa tasma'uuna wastaghfirullaha al-adiima lii wa lakum fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuuru rahiim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين واعلموا يا عباد الله بيكا يا قبروت ربي نرت واجب بيكن وان أبوليان كين يمني في بك برايت اللي كي سجرا بيكن نرت واجبا أما اللي وان سلا قرؤدن دين إساني قرؤون أقوى من الرابر بعد مال إنكار قرؤون حكومة حبشا يوكيس حكومة إثيوبيا كنرت بلا الفتشو مالي وان إسان سابا ركنا كان كل تاني إسان بلا الفتشو كمنا وان أمتك النبي يا سني سببا غرغرات ركنا غرغرات أكما مو إنكار قونو أكما إنكار قونو وشد الإنكار ورّا وان بدو دلق أبوليان كين رتي ورّا وان بدو دلق ليبيا كيست أعمالك أزرع أعمال علمنا ما إندلين بشي آيوك وان فقدتو كدلقا كمو كبجا علمنا ما نفياتو إسان رت بدي إسان دلقا كان إنكار قونا أما اللي إسان ilma namaa amantii wayirraa gaafatamuu dhiisi insaaniyyummaa isaanii yooka isaanummaan banii aadam yooka bashara ta'uu irratti haqa ammaatitti mootuu hin amanne ittillee hin amanne basharumaayyuu kabajaa ilma namaan qabani maali malee shayxaanuma lafarra deemani isaan dalagaan isaanii suni waa dalagaa shayxaanati malee dalagaa ilma namaati miti dalagaa isaanii san kulli inkaara goona إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم فرج همهم وكرب المكروبين وانصر عبادك المؤمنين اللهم ثبتنا على الحق وتوفنا عليه واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين اللهم متنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعل الوارث منا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ
بعلمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك بنا ولا يرحمنا عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أقم الصلاة سووا اعتدلوا سووا صفوفكم سووا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمني إساء أديروتن إساء غستي إساء ورّي أمنتي إسلاما فرجو زمن سن كيبلو راف إسان خيسميسو ديدن زمن سن رسول الله عليه الصلاة والسلام بكي إسان قرتي دجي نجيات ربي سبحانه وتعالى نجياف نجي أمنتي إسلامات اللي إتي مرجي سي خواجة مجامي ديما جاني تقودانا جانين دجي أبيسينيا جامتو دجي أرض الحبش جامتو سنتور تدوبا يورو كان نمني سينا بحجرات خيسافو نما توكو غنون وفيفو غنو جاما بدي قدا خيسافو كريستيانا أمة إثيوبيا
ummata lafa Oromiyaa ummata lafa gartee Afrikaa keessaafu East Afrikaa ganuun suni galata gartee namni man laa yashkuru innaas laa yashkurullah namni galata ilma namaatillee hin beekne galata rabbiillee hin beeku jaa rasuulli sallallahu alaihi wasallam kanaafu haqa guddaa qooda guddaa amantiin tun as gahuudhaaf qooda isaan nu wajji taphatantu jira najjaashi ni beektan nugusa jechuudha kanaafu obboleeyyan keenya kan ajjeefaman kan gartee islaamaatis kan kiristaanaatis haqni isaanii arrallee borullee rabbii duratti rabbiin haqa isaanii kafaluuf numataa insha Allah warri waan kana dalage immoo rabbiin murtii isaa irra godhuuf numataa kanaafu nuti immoo akka nun boreessine jaalala teenya kabajaa teenya nagee keenya ka waliin qabnu ka kaleessa waliin nyaachaa turre waliin dhugaa turre ummata amantii biraa ummata naannoo biraa gosa biraa hundaa'u akka kaleessa nagee waliin qabnutti ammallee rakkoon dhufteetun yoo jaalala teenya cimsite malee akka nun boreessine hadaraa gocha kana islaamni harka keessaa hin qabu namni rabbitti amanu namni dhugumaan islaamumaan nabi Muhammad nagee ummata addunyaa tanatti fiduudhaaf wama arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin nagee rahmata ummata addunyaa walii galatti akka geessituuf si ergine malee akka ajjeesaa fi nama bilaash dhakaa takkastiin darbin nama nyaatee garaa hin qabne hin quufin biyya ofiituu rakkatee bahaa jiru ajjeesaa jechuun nabi Muhammad aqlii namaa namni maraataallee ni fudhata warri gocha kana hojjate dhugumatti yoo dhugumaan amantii isaanii hin gaafatinaahu namummaa ni qabani manni kun amantii dhiisa nama lubbuudhaan jirutu amantii qabaa miti bar namni yoo lubbuudhaan jiraate yoo nama ta'e amantii filatee amantii qabatamo kam ummanni kun namummaan isaaniitu ni shakkisiisa hatta namummaan isii bineensa ta'uu isaaniitu hin quudhufan bineensilleen bineensa akka ofii hin nyaatu bineensilleen bineensa akka ofii hin nyaatu wanni yoo ta'e korkorroo qofaatu ilmoo isii gizee duute korkorroo nyaata malee ilmi namaa ilma akka ofii nyaatee dhugu ajjeesuun dhugumatti waan amantiin islaamaatii fi amantiin biraatilleen deeggartuu miti nabi Muhammad ergamaan sallallahu alaihi wasallam sababa adurreen mirgi isii miidhamteen namtittiin takka azaawa seentii ja'anii nu gabaasan duwwa mirga adurreetiif dhaabbatan namtittiin takka sababa isiin saree dheebuu du'a isiin dheebuu baasteef jecha rabbiin cubbuu isii nama gartee badii dalagaa ture dhiiraa hojii akka malee maallaqa fudhattee dalagaa turte sababa isiin saree lubbuu du'arraa oolchiteef jecha rabbiin dilii isii tan dabarte hunda araaramee fi warra jannataa godhu duba amantiin amantii akkanaati obboleen islaamaa malee amantii ummata keenya ollaa keenya kan kiristaanaa haqa isaanii jabeessu Umar ibn Khattab zamana isatti gaafa inni bulchaa naannawa guutuu arabaa turan gaafa bulchaa islaamaa turan ummata yahudaadhaa kan gartee gibira hafalee jiraachaa ture namtichi tokko dulloomee xorootaa bahee jennaan karaa isaa dabru arke duwa Umar namticha kana maali dhaabbattee waa kadhattaa jeen maal taatee jeen bar xorootaa baheetiin dhukkubsadhee waan hin nyaadhu dhabee ummata dura bahee waa kadhachaa jiraa jeen jennaan Umar jeen duwa yaaboo gaafa dardarummaa gibira sirraa fudhannee biyya tanaan ummata keenya gargaarree tolchine arraan tana ati dhaabbattee kadhatta namticha kana fuudheeti zamana Umar ibn Khattab wal farri dhufe wal farri amma isin asii gartan kuni Umartu jalqabe Umar ibn Khattabtu ilmaan haadha gartee abbaan biran jirre isaatu masruufa godhu tureef beetul maal bakka ja'amurra mana baankii gartee waliigal islaamaa fi kiristaanaa fi juush hunda harakkatee hunda irraa gargaaru ture Umar ibn Khattab duuba islaamni waan akkanaa gocha akkanaa nu barsiise malee ani yoo dhugaana gaafattan ollaan keenya mana kiristaanaa ture san keessa guddadha san keessatti yeroo aruuza qabnu sharaan ummata islaamaa kophaa dhaabanii qooda gartee aruuza ummata obboleeyyan keenya kan kiristaanaa waliin fudhachuu qabna ja'anii waliin fudhachaa turan akkasumatti ummanni islaamaa ayyaana gaafa qaban maqaa feetaniin qaladhaa ja'anii ummata kiristaanaa ollaa isaanii ka waliin biyya takka qaban akkasitti waliin nyaatee waliin guddachaa ture as geenye duwa takka garaagarummaan keenya nu mallatteen beeku namu rabbii itti amane masgida isaa charchii isaa bakka gartee jirutti nagayaan akkasi jiraachaa ture takka namni akkanaa wal fixe jechuun hagaan biyya teenya keessa jiru hin dhageenye duba akkasuma ammas mootummaan maaliif beete yoo mootummaa waan kana duba jiraate obboleeyyan keenya kan hidhaa jiru hidhaatti jabeessuuf waan kana yoome maaliif beetan namni beeku hin jiru siyaasaadha
سياسات مالتي وان خنا سياسة نم تكلم فهم ودبي متي جولين المونت يا خامة تكو نجيا في إبدا دامبير خنافو موتمان أمتا كسي نقد يامي لا جين أمتا كرتينوتي سبب خناف شرور كيسو هيدا خيس هينه سبب خناف شرور كيسو أكنتي اتجابيسو جراجين آتي خجيبا حتو رجاني أمتا إسا خغرتي إفرادي بسيلي تومي هيدان هيدي أني موتمان تجرور غان غافتن إفا هنا قرأ آيساسي وانا كدورو موتمان توبيا آيساسي وانا دجرون غاف جالتني جبتاني نا أجيساني وانا كنن قرن هكا دوبا ديادو نعم موتمان أمتا أوفي خبقتي بيا غرتي نواخي سركا شاجرو لكن أمتا أوفي رابط أمتا سنيف دوبرتي في دي خرف أبتي تيسو أولي را متا آيساسي وانا دجرون آيساسو يوم في أن إساتو من جهان مدوان في دانا دوغاني سيما دوغان وانا وان إسات بيات اللي رأيه متا أكين داساني وكيف فتنو ما تيجي وجه وانا حقيقة ديبياني أمتا أغاتيمو توماني أريناشي خنافو غافين تنيارلي وان فيتن دلقا وان فيتن هجدا guyyaan numa dhufa guyyaan itti qaanfachuu ta'an guyyaan isaan itti salphatu ta'an guyyaa isaan way silaa addunyaa tanarra dhufne way sheenaatiin gaafa isaan jechuu ta'an ni dhufa rabbiin ummata obsa qabu jira nuti arralee dhahaatiin darbinu ummata keenya kan hidhaa jiru kan muslima hidharraa nu haa baasan gaafiin ummanni keenya gaafatame ummanni keenya gaafate ummata nuti itti qufnu itti amannu ummata nuti if dura buusne bakka nu haa buusan warra nu wakkalle warra gartee nuti bakka hin buune haa nurraa buusan mirgi amantii islaamaa mirgi amantii biraatillee biyya teenya keessatti eegamu barattoota oromootillee gaafiin isaanii barattoota keenya nutis akka oromoottis arrisaalaan obboleettiin teenya gaafii tokko kaastee reefuun tana arrisaalaan gaafa ummanni oromoo rakkatees bireen dhaabbate gaafa ummanni mirgi nama tokkoo miidhame nuti mirga nama hundaafillee yoo dandeenye dubbachuu hin dadhabnu dubbannee waan dandeenyu wal beeksisuu sagalee ummata rakkataa ta'uu hin dadhabnu bineensaafillee ni taana waan biraa dhiisaati kanaafuu risaalaan ummata oromootiif ummata dhugamaatti miidhame hundaafuu waan dandeenyu haga humna teenyatti bakka hundatti sagalee ummata keenyaa taane sagalee dhageessuu hin dhaabnu galatooma hiree tanaaf nu keessaniif gama waltajjii nama gaggeessuu hin dabarsa baarakallahu fiikum